Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaana, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha Allahu ta'ala, Rabbiin keenya nuuf fedhe, kitaaba Muallimu alqiraa'ati alcarabiyya maca qaacidati Bagdaadiyya kitaaba ji'u kana insha Allahu ta'ala waliif irra baanaa jechuu. Kitaabni kun akkuma nuti dur beenutti qaacidatul Bagdaadiyya kanuma ji'u sani ka biyyatti beenu sani, sheekotiin gaa irra deebi'anii warri gartee kitaaba kana baase waan haareetti ida'anii akkasitti nu baasan jechuudha. Kitaabni gaa hedduu nama Araban tahin qofaa fi miti, nama Arabaa haa ta'u, ka Araban tahin haa ta'u, ijoollee, nama guddoo, dubartii, dhiira, manguddoo, namayyuufuu kitaabni kuni gaariidha jechuudha. Namni gartee kitaaba kana dhugaadhaan jala deemee kitaaba kana gartee fixee Qur'aana Rabbi gartee akka gaaritti bareechee qara'uu danda'a jechuudha. Dura gartee osoo kitaaba kana jalqabin dura mee maalumaaf kitaaba kana qaraana, maaliif barbaachisee jechuu, gartee bu'uura gartee afaan Arabaa takka afaan qaraatii Qur'aanaa kana gartee sirreeffachuun maaliif nu barbaachisa, mee xiqqisho waliin laallaa jechuudha. Haaya, fakkeenyaaf imma harfu majaha fudhanne, harfii xiqqoo wal fakkaatu jechuudha. Akka fakkeenyaaf hamzaa fi ayin, khaa fi kaaf, daadii fi daal yoo fudhanne, isaan kana gaa yoo sila harakaa fathaa irra kakkeenye, a, a, kha, ka, da, da, sila akkas ja'a jechuu. Isaan hunda gartee bakka irraa isaan bahanirraa yoo baafne jechuudha. Ammoo dogoggorri gartee yeroo hedduu nuti goonuu yeroo Qur'aana qaraanu, fakkeenyaaf Qur'aana Rabbii keessatti yoo gartee bakka isaan harfootii kana bakka isaan irraa bahan yoo sirreeffanne, dogongorri nuti goonu qaraatii Qur'aanaa keessatti gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal ja'a? "Inna rabbaka laduu maghfiratin wa dhuu ciqaabin aliim" ja'a. Akkas jechuun "inna rabbaka", Rabbiin kee yaa Muhammad, "laduu maghfiratin", saahiba araaramaatii fi "wa dhuu ciqaabin aliim", saahiba qixaaxa laaleessaatii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Idda silaa aliimin hamzaadhaan qaraanu yoo aliimin qaraane hoo, Rabbiin kee yaa Muhammad saahiba araaramaatii fi saahiba qixaaxa beekaadha jenne jechuudha. Maaliif? Aliim jechuun beekaadha jechuudha. Aliim jechuun yoo hamzaadhaan qaraanne immoo laaleessaadha jechuudha. Suni dogongoraa jechuudha. Akkasuma mallee gartee "innahu huwa samii'ul aliim", "innahu", Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, "huwa samii'ul aliim", isumaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhagayaan beekaanii jechuudha. Aliim jenne yoo ayin hin qaraane. Yoo aliim jenne hoo, "innahu huwa samii'ul aliim" yoo jenne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhagayaadha laaleeysaadha jechuudha. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka tana laaleeysaatti hin feene, beekaadhatti fedhe jechuudha. Haaya, "innahu aliimun bidhaati suduur", "innahu", Rabbiin, "aliimun", beekaadha, "bidhaati suduur", waan qoma ilma namaa keessa jiru Rabbiin beekaadha jee. Yoo nuti iddamma silaa aliimiin qaraanu ayniin qaraanu hamzaadhaan qaraane hoo, "innahu", Rabbiin, "aliimun", laaleeysaadha, "bidhaati suduur", waan qoma ilma namaa keessa jiru. So walitti hin deemtu jechuu, waan Rabbiin itti fedheen walitti hin deemuu jechuu. Haya, "wallaahu aliimun bimaa tacmaluun", Rabbiin maal jedha subhaanahu wa ta'ala? "Wallaahu", Rabbiin beekaadha, "bimaa tacmaluun", waan isin dalaydan. Yoo idda silaa ayin kana ta jechuu baannee ta jennee asiin hamzaadhaan qaraane hoo, "wallaahu", Rabbiin, "aliimun", beekaadha, "bimaa ta'maluu" yoo jenne, waan isin hamiltan jechuu. Duba Rabbiin kanatti hin feene jechuu asitti illee. Haya, "innahu bimaa yacmaluuna khabiir", Rabbiin maal jaa? "Innahu", Rabbiin, "bimaa yacmaluuna", waan isaan dalagan, "khabiirun", beekaadha jechuu. Idda kaadhaan qaraanu yoo kaafiin qaraane hoo, "innahu bimaa yacmaluuna kabiir" yoo jenne, Rabbiin waan isaan dalagan guddaadha jechuu. Duba asitti imma dogongoraa jechuu. Maaliif Rabbiin guddaa ittiin feene, beekaadha itti fedhe, waan isaan dalagan beekaadha itti fedhe jechuu bakka kanatti. Haaya, ammallee nabiyyiin tokko nabiyyiin Rabbi tokko Quraana keessatti, nabiyyiin Saalix, gizee ummanni isaa waan inni dhufe irraa qeebaluu didanii mataa dhukkubsan, waan je'een gaa Quraana keessatti, "famaa taziiduunanii", isin waanaan idaatanii takka waanaan dabaltanii, Ghayra taqsiir, khasaaraa malee takka hongoo malee jedhe. Idda sila khaadhaan qaraanu kaafii yoo qaraanee asitti isin waa takka illee naan idaatan takka naan dabaltanii, ghayra taksiir jenne caccaba malee jechuu, waan caccaba takkaani taksiir jaaniin jechuu. Kunis dogongoraa jechuu asitti. Haaya, suuruma gartee gabaabduu guyyatti 17 qaraan yoo xiqqaate, suuraa Faatixaa tana cinaan isii hangi duraa faaruu Rabbii, hangi boodaa immoo du'aayii sanii ta isii san keessatti Rabbii qaceelloo kadhannu guyyatti 17. Fakkeenyaaf amma اهدنا الصراط المستقيم، يا ربي karaa diriiraatti nu qaceelchi. صراط الذين، karaa warraati، أنعمت عليهم، isaan irratti qananiite. غير المغضوب عليهم، karaa warraati irratti dallantee kan tahin. ولا الضالين، karaa warra jallate kan tahinii jennaa miti. Idda akkas jennumma idda daadiin qaraanu yoo daaliin qaraane hoo, karaa warra ati, karaa warra waa qaceelchu kan tahinii jenne qaraane jechuu yoo daaliin qaraane. So kanaaf jecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka tanatti qaceelloo san ittiin feene karaa warra jallatee kan tahin jechuu. Kanaaf jecha obboleeyyan kiyya, kanammoo xiqqishuma gartee waan dogongora nuti Quraana keessa yeroo Quraana qaraanu yoo gartee makhraja takka bakka harfiin irraa baatu yoon beeyne nuti goonu, hanguma xiqqoo takka asitti wajjin ilaalle jechuudha. Gaa hedduutu jira jechuu. Kanaaf jecha insha Allahu ta'ala kanaafi isa kana keessaafuu wanni gartee Qur'aana kana ma'anaa isaa takka hiikaa isaa jijjiiru waa lama. Kan duraa harfii tana bakka isaan irraa bahan dhiisanii bakka biraa irraa baasuu. Lammaffaan immoo harakaa tana, fathaa fi kasraa fi dammaa tana, isaan kana gartee yoo dogongora goone isaan kana bakka hin taanetti dubbifneeni hiikaa isaanillee ni jijjiiranii jechuudha. Insha Allahu ta'ala kanaaf jecha aliifuma gartee silaa xiqqaa fakkaatu kana akka gaariitti qalbii irra keenya barachuun Qura'aan Rabbii kana sirreeffachuudha jechuudha. Mee insha Allahu ta'ala karaa aliif kanaati waliin deemnaa jechuudha. Haaya. Qubeen afaan Oromoo, qubeen afaan Arabaa takka qubeen qaraatii Qur'aanaa tuni isiin gaa 28. 28 tanarraa ulamaa'in gariin aliif kuni 28 keessa jira jedhanii, ulamaa'in garii immoo lakki 28 isiin 29 faallee kajeewu ni jira jechuudha. Isiin tun immoo akka aliif isiin kana gartee akka isiin jirtu kanatti isiin dubbiftuu dheertuudha jechuudha. Isiin harfii isii dura dhufe ka fathaa qabu dheeressitii jechuudha. Ammoo yoo isiin tuni walakkaa jechaatii fi maayii jechaatti yoo dhufte akkasitti dubbiftuu dheertuu taate jechuudha. Yoo isiin ammoo jecha tokko dura dhufte isiin akka hamzaadha. Akkam fakkeenyaaf Qur'aana keessatti hamzatul wasl ka ja'aniin san taatii jechuudha. Hamzaa yeroo jecha lama walitti hidhanii qara'an hin dubbifne, kayommoo gartee jechii tokko ifiin ka'u isii tana dubbisanii jechuudha. Haaya, mee aliif kana insha Allahu ta'ala akkamatti takkarra baaneeti san booda gartee harfoowwan takkaa qubeen tun bakka isii irraa baatu waliin laallee insha Allah akkasitti darsii bira dabarraa jechuudha. Haaya, alif, baa, taa, thaa, jiim, haa, خاء، دال، ذال، راء. زي، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، هاء. هاي همزة، ياء. Maaliif jennaan laam alif kuni akkuma harfii godhanii gaa duris kitaaba Qaacidatul Bagdaadiyaa kan jiru san keessa akkanuma jira. Isiin harfiif dandeessee miti jechuu, 28 sanirraa tokko miti jechuu. Isiin tun laamuma kana alif fidanii itti hidhan jechuu, akkas malee isiin harfiif dandeessee miti jechuu. Haaya, mee ammaan tana harfii qubee 28 ammoo waliin laalle kana bakka isaan irraa bahan haa waliin laallu mee. Haaya, fakkeenyaaf aliftuni akkuma dubbannetti yoo isiin jecha tokko. Walakkaa fi maayyii dhufte isiin harfii maddaati jedhani. Maddaa jechuun waan takka ida'uu, takka dabaluudhaan jedhaniini, isiin tawaa dheeressituu jechuu. Amma fakkeenyaaf alif kanaa fi waawii fi yaan huruufa maddaa jedhama jechuu, huruufa waa harkisu. Isaan kun bakki isaan irraa dhufanii jawfi jedhaniin. Jawfi jechuun bana afaanii kana hanga hokkeetti jechuu, keessaan achi keessaa dhufanii jechuu isaan. Haaya, ba amma harfiilee tan ammallee laaluudhaaf wanni nuti goonu hamzaa dura keenyeeti fathaatti goonee, harfii silaa laaluu deemu tan ammoo sukuunatti goonee, akkasitti dubbifnee bakka isaan irraa dhufan waliin laallaa jechuu. Haaya, amma hamzaa fathaatti goonee, baa yoo sukuunatti goone, ab, ab jenna. Ab eessarraa dhufe jechuu? Hidhii lameen gizee waliin tuqnee gallakkifnu jechuu. Ba, ba, ab dhugaa laallu akkasii jechuu. Haya, hamzaa fathaatti goone, taa sukuuna yotti goone hoo, at, at yoo jenne, imma eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa tana gama gubbaa isiitirraa dhufaa jechuu, at, at yoo jenne. Hamzaa fathaatti goone, thaa yoo sukuunatti goone hoo, ath, ath eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gubbaa tana, fiinxa arraba xiqqoo gabbaafnee gizee isii tana gartee arraba ilkee tana arraba kana xiqqoo tuqne achirraa dhufa jechuudha. Ath, ath akkas achii dhufa jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goonee, jiimee sukuunatti goone hoo laaluudhaaf, aj, aj, aj eessarraa dhufa? Walakkaa arrabaatii fi waa inni itti qixxaa'uun gombisa afaan gama gubbaarraa dhufa jechuudha. Aj, aj. Amma biyya arabaa gariitti ga itti qara'an, biyya arabaa gariitti illee ja itti qara'an, sunillee dogongoraa jechuudha. Bakka inni irraa dhufu bakka amma dubbanne kanaa jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goonee, haa yoo sukuunatti goone hoo, ah, ah eessarraa dhufa? Hokkee tana walakkaa isiirraa dhufe jechuudha. Hokkee tana walakkaa isiirraa dhufe jechuudha. As ah, ah sirraa dhufe jechuudha. Haya, hamzaa fathaatti goonee, khaa yoo sukuunatti goone hoo, ah, ah eessarraa dhufa? Hokkee gama olii karaa afaanitti aanu kana achirraa dhufa jechuudha. Khaan achirraa dhufa jechuudha. Ah, ah yoo jenne imma ni arginaa jechuudha. Haya, hamzaa fathaatti goonee, daal sukuuneetti goone hoo, ad, ad eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gubbaa achi gizee tuyxuun, gama olii gizee tuyxuun achirraa dhufa jechuudha. Ad, ad, da, da achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fathaatti goone, daal sukuuneetti goone hoo, ad, ad bakkuma reefu thaan irraa dhufurraa innilleen dhufa jechuudha. Fiinxa arrabaa xiqqoo gabbaafnee, ilkee fuula duraa ta gama gubbaatiin xiqqoo tuynee akkasi jenne jechuudha. Ad, ad, dha achirraa dhufa jechuudha. Haya, hamzaa fathaatti goonee, raa sukuuneetti goone hoo, ar, ar eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaa kana ilkee fuula duraa ta gama gubbaatii ol gombisaa isiitiin gizee akkasitti xiqqoo tuynu achirraa dhufa jechuudha. Ar, ar xiqqoo sossohinsaa wajjin jechuudha. Haaya. Haaya, hamzaa fathaatti goonee, zaayi yoo sukuunatti goone hoo, az, az eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaa kanaa fi ilkee fuula duraa ta gama jalaa gubbaa isiitiin gizee tuyne achirraa dhufa jechuudha. Az, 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 za achirraa dhufa jechuudha. Haya, hamzaa fathaatti goonee, siin sukuuneetti goone hoo, as, as bakkuma zaa irraa dhufurraayi siin illeen dhufa jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama jalaa gubbaa isiitiin gizee tuynu achirraa dhufa jechuudha. As, as. Haya, hamzaa fathaatti goonee, shiin sukuuneetti goone hoo, ash, ash yoo jenne, bakkuma gartee jiim irraa dhufurraa shiinilleen dhufa jechuudha. Sun eessa? Walakkaa arrabaatii fi waan isa qixxaa'u gombisa afaan ka gama gubbaa irraa. Shiin, shiin bakkuma jiim irraa bahurraa innilleen bahaa jechuudha. Haya, hamzaa fathaatti goone, saad yoo sukuunatti goone hoo, as, as yoo jenne. Bakkuma siin irraa bahu irraa innillee irraa baha jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa tagama jalaa gizee ilkeedhaan tuynu achirraa baha jechuudha. Ammoo saad kana gaawaan furdifnuuf jecha xiqqishoo arrabnillee gama duubaatiin xiqqishoo akkana ol ka'a jechuudha. As, as, as jenna jechuudha. Sa, sa, suwa isin jennu sa, sa jenna jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goonee daadii sukuunatti goone hoo ad, ad yoo jenne eessarraa baha? Moggaa arrabaa lameenii takka moggaa gama tokkootii fi a'oo ilkee tana gartee ta gamana a'oo gamanaatii fi ta gamanaa tanaan akkasitti gizee ati qixxeessitee furdiftu achii dhufa jechuudha. Ad, ad yoo jenne gam tokkoonis godhuu dandeenya, gama lachuutuunuu godhuu dandeenya jechuudha. Kun egaa leenjisa hedduu barbaada jechuudha. Ammoo bakka inni irraa dhufu ad, ad achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fathaatti goone xaa'ee sukuunatti goone hoo ad, ad bakkuma taa fi daal irraa dhufan san irraa dhufa jechuudha. Xiqqishoo waan inni gartee harfii furdifamtu irraa ta'eef jecha ni furdifna, ammallee arrabni gama duubaatiin gama walakkaa kanaan xiqqishoo ol ka'a malee bakkuma taa fi daal irraa dhufan irraa dhufa jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa gama gubbaa irraa dhufa jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goone dhaa yoo sukuunatti goone hoo adh, adh yoo jenne maan tana eessarraa dhufa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gubbaa tana arraba xiqqishoo gabbaafnee akka tu'ineen bakkuma gartee thaa fi dhaal irraa dhufu san achumarraa dhufa jechuudha. Ammoo gaa dhaa kana harfii furdifamtuu irraa waan ta'eef jecha ni furdifna jechuudha. Dhaa, dha jenna jechuudha. Jara kaan amma dha, tha, dha jenneeti, dha jenneeti isa kana furdifnaa jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goonee ayin sukuunii otti goone hoo aac, aac yoo jenne maan tana bakkuma gartee haan irraa dhufu kokkee walakkaa tana bakkuma haan irraa dhufu irraa aac illeen ayin illeen dhufa jechuudha. San laaluuf gaa hoyeef qabnee laalleellee aac, aac asirraa dhufa jechuudha. Haaya, hamzaa fathaatti goonee ghayin sukuunii otti goone hoo agh, agh eessarraa dhufa? Bakkuma gartee kaan irraa dhufe irraa inni illee dhufa jechuudha. Agh, agh yoo jenne bakkuma kaan kokkee gama dhumaa tana gama gartee afaanitti aanu kana achirraa dhufa jechuudha. Agh, agh, gha achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee fa sukuunii otti goone hoo af, af eessarraa dhufa? Ilkee fuula duraa ta gubbaa tana fiinxasiitii fi hidhii gama jalaa garaa isiitiin gizee tu'ine jechuudha. Fa, fa achirraa dhufa jechuudha. Fa. Haaya, hamzaa fathaatti goonee qoofi sukuunitti goone hoo aqu, aqu, aqu eessarraa dhufa? Arraba kana bakki inni kokkee irraa ka'u san sanii fi gombisaa afaanii gama gubbaa kana gizee inni kanatti ol deemu achirraa dhufa jechuudha. Qo, qo, haye aqu, aqu achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee kaaffi sukuunatti goone hoo ak, ak bakkuma gartee qaaf irraa dhufu sanii asitti arrabuma kana bakka inni gartee afaanitti aanu kana jechuudha. Bakka inni gartee irraa ka'u kana karaa gombisaa kana ol fuunee bakka gartee qaaf irraa bahu asitti xiqqishoo achirraa baha jechuudha. Ak, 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 ka achirraa baha jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee laam sukuunii goone hoo al, al yoo jenne fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa ta gama gubbaa tana hundee isii gizee tuqee achirraa dhufa jechuudha. Laam, al, al akkas jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee miim sukuunii goone hoo am, am, ma eessarraa dhufa? Hidhii lameen irraa dhufa jechuudha. Hidhii waliin tuqnee ma waliin tuqnee hoggaa bannu miim achirraa dhufa jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee nuun sukuunii goone hoo an, an bakkuma laam irraa bahu san irraa baha jechuudha. Xiqqishoo irraa as bakki inni irraa bahu irraa xiqqishoo as aana malee achuma irraa baha jechuudha. Sun eessa? Fiinxa arrabaatii fi ilkee fuula duraa gama gubbaa achirraa dhufaa jechuudha. An, an. Haaya, hamzaa fathaatti goonee waaw sukuunii goone hoo aw, aw yoo jenne. Hidhii lameen tana akka nama gartee wali cufuutti akkana gooneeti uraa xiqqootti hambifnee banna jechuudha, achirraa dhufa jechuudha. Waaw hogaa jennu amma hogaa laallu hoo aw aw achirraa baha jechuudha. Hamzaa fathaatti goonee haa sukuuna yotti goone hoo ah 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 eessarraa dhufa? Hokkee tana gama gadii jechuu, bakka gartee qomatti aantu tana achirraa baha jechuu. Maaliif hokkee tana ulamaa'iin tajwiida bakka sadii qoodaniiti, ta gartee gama afaanii aantu tanaa fi walakkaa isiitii fi bakka gartee qomatti gad aantu tana achirraa harfiin jaha baatii ja'anii. Harfii akkuma dubbannetti harfii khaadhaa fi ghayn asirraa bahan, bakka gartee afaanii gad aanu kana. Aynii fi haan walakkaarraa bahanii, hamzaa kana hamzaa fi haan as arma gadii bahan jechuu, hokkee tana gama gadii kana jechuu. Haya, laam aliif akkuma jennetti harfiif dandeessee miti kun, laamuma aliif itti hidhanii. Haya, hamzaa laaluudhaaf amman tana hamzaa fathaatti goonee hamzuma isuma laaluudhaaf sukuunootti goone a a a yoo jenne meesarraa baha? Hokkee tana gama gadii kanarraa baha jechuudha, kara qomatti aanu kanarraa baha. Haya, hamzaa fathaatti goonee yaa sukuunootti goone hoo ay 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 yoo jenne bakkuma gartee jiimii fi shiin irraa bahan achumarraa bahaa jechuudha. Suni eessa? Walakkaa arrabaa gizee akkanatti gartee waan isa qixxaa'uun gama gombisaa afaanii gama gubbaarraa achirraa baha jechuudha. Ya ya yoo jenne yaa ummaan kun gaa akka gartee dubbiftuu dheertuu sun immoo joofii keessaa bahaa jennee, joofiin sun gaa bana afaanii tana ilaangaa hokkeetti harfiin sadeen gaa ta dubbiftuu dheertuu sun achi keessaa baatii jechuudha. Haaya, mee ammaan tana harfiin hundinuu gaa 28n hundinuu harfii torba malee ni qal'ifamti jechuudha gaa qara'amtu. Harfii torban san mee maqaa waliif dhoohinaa jechuudha. Tagartee furdifamuu qabdu yeroo hunda. Torba ta yeroo hunda furdifamuu qabduu fi lama immoo ta yeroo garii furdifamtu, ta yeroo garii qal'ifamtu jechuudha. Torban furdifamtu sanirraa, haya, kaduraa khaadha, saadi, daadi, xaadha, dhaadha, ghaynii fi qaafii jechuu. Warri torban ka yeroo hunda furdifamu. Harfiin lameen ta yeroo garii furdifamtee yeroo garii immoo qallifamtu immoo raadhaa fi laam kanaa jechuu. Akkuma gartee isaan dura jecha isaan duraatii fi harakaa isaan duraatiin akkasitti jijjiiramanii jechuu. Kanaaf jechuun bareen kee ka imaanaa kun harfiin qubeen afaan quraana qaraatii quraanaa kun akkana fakkaatti. Isii tana gartee irra keenyee akka gaaritti yeroo dheertullee haa nuuf fudhattu, isii tana sirreeffachuun kalaama takka jecha rabbii keenya bareechuudha. Rabbiilleen san booda gartee nurraa jaalata insha Allahu ta'ala. Khasaaraa hin qabdu namni yeroo dheertullee asirra taphaatii 6 ama 1 ama 5illee isuma tana qofallee yoo qaraanu taate quraana sirreeffachuudhaaf hundi rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo qulqullumina qalbiitti qabaanne rabbiin miizaana dalagaa teenyaarra khayriirra nu kaaya. Akkasii insha Allahu ta'ala darsiin irraa asitti nu raawwatti. Hanga darsiitti aantutti walitti dachaanu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.